Aalamni guutuun jechuudha. Toohiida wanni Rabbiin itti addunyaa tana hunda quba qaba. Diin toohiida hin tahin addunyattis aakirattis namarraa hin qeebalamu bar. Diin toohiidaa gisee biyyaan ambiyootaa isaanii ergame, ambiyaa 124,000 hunda isaaniitu la'in ashrakta la ahbatanna amaluka akkanuma jedhan Rabbiin. Ambiyaadhaan akkana jedha Nabi Muhammad faadhaan, Yaa Muhammadoo, yoo na cinaa aawoo gabbarte, yoo na cinaa sheekha gabbarte, hanga dhumaa mi hangi namni itti wal diduuf, yoo na cinaa waan biraa yaammatte, dalagaan tee ni baddii. Waan dalagaa namaa balleessurraa maali jennaan, takka shirkii. Addunyaa tana guutuu Rabbiin maaliin quba qaba? Toohiida. Toohiida kana irra dhalanne bara. Irra dhalanne. Aalama Islaamaa kana, aalama addunyaadhaa kana namni dhalatu kun hundi maal irra dhalata? Islaaminna irra dhalata. Islaaminaan kami? Diin toohiidaa kanaa jechuudha. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gammanne haa? Hin gammanne? Gammanne. Toohiidaan hin gammannu? Gammanne. Rabbi nu haa gammachiisu. Warra toohiidni gammachiisu Rabbi nu haa godhu. Aamiin yaa Rabbi. Rabbi toohiidaan nu haa gammachiisu. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani jinniidhaas hin uumne, insiidhaas hin uumne, akkana tokkichoomsaniif malee uumne jedha. Maa uriidu minhum min rizqin, ani isaanirra hin barbaadu jedha. Isaan wal dhiyeessuu. Abbaan manaa ilmaan dhiyeessuu, abbaan manaa haadha manaa, haati manaa abbaa manaa, akkanatti wal dhiyeessuu kana isaanirra hin barbaanne jedha. Isinuma hundaa'u anaa dhiyeessa jedha. Deebisi maas nallee nyaachisaa isiniin hin jiru. Ifiifis wal nyaachisaa isiniin hin jiru, anis gumboon akkan na nyaachisaa isiniin hin jiru jedha. Wanni inni isinirraa barbaadu maali jennaan, akkana tokkichoomsatanii fi akkuma ibaadaa kiyya gootanii fi jedha. Warra ibaadaa isaa keessa jajjabaatee kheyrii hunda dalagate Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Qaceelloon ta abbaati. Ta namaatii miti. Namni hundinuu hidaayaa tana qaceelloon anis anumaaf. Namni hundinuu hidaayaan tanuma abbaatii jechuudha. Nam tokko yoo qaceelte nama waa gootuu hin qabu. Yoo jallattees nama waa gootuu hin qabu. Namni histii itti godhan hin jiru. Namni qaceeluudhaan gargaartu hin jiru jechuudha. Akkasitti obboleeyyan keenya qaceelloo tana akka gaarii irratti nu haa kannu. Ergamaan hadiisul qudusii, hadiisa guddaa tokko, Rabbiin hoggaa saddeet lallabe hadiisa san keessatti. Lallaba Rabbii mee walumaan dhaggeeffannaa. Hoggaa saddeet lallabe. Hadiisul qudsii jechuun hadiisa lafziin isaa Nabi Muhammad biraa taate, ma'anaan Rabbi biraa ta'e akkana jedhanii. Ka haasawuu jiru ergamaadha. Haasawni inni haasawuu jiru san haasawa Rabbiiti. Qaala Allahu ta'ala, akkana jedhe ergamaan. Yaa cibaadii, yaa gabroottan koo, innii harramtu dhulma falaa tadaalamuu. Ani miidhaa kana isin wal miidhuu haraamii isinirra godhee. Kaan kaan miidhuu, akka walirra jabaa, akka walirra aangoo qabanitti, akka walirra qabeenya qabanitti wal zallamuu kana isinirratti lubbuu tiyyarratti haraamiin godhee. Inni harramtu dhulma alaa nafsi, akkana jedhe. Ani lubbuu tiyyarratti miidhaa kana haraamiin godhe jedha, dhorkaadhaan godhe jedha, akkaan isin hin miine tafaddula isaatiin egaa. Falaa tadaalamuu, isinis wal hin miidhinaa, akka walirra jirtanitti, akka aangoo, akka qabeenya walirra qabdanitti wal hin miidhinaadha, miidhaan tun haraamii jedhe. Lallaba tokko jedhaniin. Lamada ammaas maal jedhe? Yaa cibaadii, yaa gabroottan koo, kullukum daallun, hundi keessanuu jallatoodha, illaa man hadaytahu, namaaniin an isa qaceelche malee. Hidaayaa tana bar tawfiiqa kana masgiida dhufuu, quraana banuu, hadiisa banuu, bantee qara'uu kana, masgiida dhufuu kana tawfiiqa isaatiin dhufte malee humnaan hin dhuftu, qabeenyaan hin dhuftu, hayyummaa keetiin dhufuu dandeessuu jechuudha. Kullukum daallun, hundi keessanuu jallatoodha. Namaaniin an isa qajeelche malee fastahduuni, qajeeloo narra barbaadaa jedha. Yaa Rabbi, nu qajeelche naan jaa jaa. Rabbi nu haa qajeelchu. Amiin jaa. Rabbi nu haa qajeelchu. Hidaayaa isaa Rabbi nu haa barbaadu. Egaa salaata keessatti waggaa meeqa qaba? Ihdina siraata mustaqiim jechuun kun bar salaata shanan keessatti yaa Rabbi karaa anbiyarra nu kaaye kanuma jechuutti jirru. Egaa amma salaatuma booda gisee jumaa salaatu, namni sunnaa salaatu, salaatuma salaatu keessatti yaa Rabbi karaa anbiyootaa san nu oofu. Salaatuma salaatu keessatti yaa Rabbi karaa Yahudaa nan oofin. Salaatuma salaatu keessatti yaa Rabbi Nasaaraa jala nan oofin. Akkana godhe Rabbiin dubbii. Salaatuma shanan salaatuma kana keessatti rakaa 17ti. Hoggaa 17 karaa anbiyaadhaa akka kadhannu. Hoggaa 17 karaa Nasaaraa warra wallaalaan Rabbi gabbaruu. Hoggaa 17 warra beekumsaan jallate, faranjii warra beekumsaan jallate isaanirraa yaa Rabbi karaa isaanii nu oofin jennee akka kadhannu Rabbiin nu godhee jechuudha. Egaa hidaayaa kanarraa kan biraarra nu geessee otoo hin ta'in, islaaminaa kana keessa yaa Rabbi kun ganna jabeessii jedhanii Rabbi kadhatanii jechuudha. Fastahduunii jee isumaan jee bara. Qajeelloon narra barbaadaa jee. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi nu haa qajeelchu. Obbo lama, yaa ibaadii, ammaas yaa gabroottan koo, kullukum jaa'i'un, hundi keessanuu beelawoodha. Namaan ani isa nyaachise malee. Aboo, nyaata narra barbaadaa, isinin nyaachisaa kana yaada. Laal, hundi keessanuu beelawoodha. Namaan ani isa nyaachise malee, nyaata narra barbaadaa, ana jaafa isin nyaachisu. Rabbi nu haa nyaachisu. Ee, Rabbi nu haa nyaachisu. Yaa ibaadii, ammaas yaa gabroottan koo, hundi keessanuu ammaas qullaadha jaa, huccuu hin qabdan jaa, uffata kana hin qabdan jaa bara. Namaaniin ani isa uwwise malee, fastaksuunii, uffata narra barbaadaadha. Aksukum, isiniin uwwisa, uffata narra barbaadaadha jee. Uffatuma qaamaa kana hin qabdanii, uffata wajjin dhalanne Rabbiin kana jedha. Uffatuma qaamaa kana hin qabdanii, eeguma dhalattan argattanii, uffatuma kanaa yaa Rabbi na uwwisi, yaa Rabbi na uwwisi, babbareedduu halaal irraa na uwwisi jaati na gaafadhaa jaa. Rabbi na haa uwwisu. Uffanni lama jaa ulamaan Islaamaa. Tokko uffata gartee iimaanaati. Halamadaa uffata qaamaa kanuma nuti uffannee haanu kana. Uffata lachuu Rabbi nu haa uwwisu. Uffata lachuu Rabbi nu haa uwwisu. Yaa ibaadii, kullukum, ammaas yaa gabroottan koo, hundi keessanuu halkanii fi guyyaa ni dilooytanii jaa Rabbiin. Namni addunyaa tana gubbaa jiru halkaniis ni dilaawa, guyyaadhaas ni dilaawa. Yeroo takka namni diliirraa qullaa ta'uu danda'u jiru. Amma ganama kana isaa 12 irraa ilaa galgalatti kan dilii hin daleenye ilma namaa ta'ee kun Rabbii jaame. Hundi keessanuu ni dilooytanii, anaa isin beekaa, isaan uumee anaa isin beekaa, ni dilooytan, halkaniis ni dilooytanii, guyyaas ni dilooytanii, araarama narra barbaadaadha. An dhiifamaan isinii godhaa jedha Rabbiin. Araarama narra barbaadaa, dhiifamaan isinii godhaa. Maal hunda keessaniifuu takka ma'ana, takka ammoo dilii hunda. Hunda keessaniifuu dhiifamaan godha, takkaa'uu dilii hundaa'uu dhiifamaan godha. Egaa kanaa fi kana jee adda isiniif fidu, araarama narra barbaannaan hunda keessaniifuu dhiifamaan godha. Tawbaa qulqullii akkasinnan dhufnaan araarama narra barbaadaa jee. Rabbi nu araarama. Rabbi sababaa dilii teenyaatiin Rabbi nu hin qabin. Rabbi nu araarama. Xiqqoo ta nuti qabnuu fi guddoo ta nuti hin beekne hunda Rabbi nu araarama. Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa ilma namaa kana muumintoonni bakka sadii bahan jedhan ulamaan Islaamaa. Hadiisumarraa istinbaaxa godhatanii, Quraanumarraa istinbaaxa godhatanii, namni dirree qiyaamaa keessatti namnummaan Islaamaa, namnummaan toohiida qabu, ka maasiyaa dalagu dilii isaadhaatii wajjin akka sadii jedhan. Na wajjin jirtanii? Tokko dirree qiyaamaa sanitti addunyaa kana irratti kheyriis dalagaatuma ni salaata, ni soomana, ni sadaqata, badii dalaga. Addunyaa kana irratti maasiyaa diliidha wajjin dhaqa. Kheyriis carraaqqachaatuma dirree qiyaamaa san dilii adda addaa dalagee figaa. Dilii isaadhaa sana ni beeka, gabrichinis ni beeka, Rabbiin ichitti ni beeksisa. Dila khalaa'iqaa, dila gartee Aadam irraa gadi ilaa yawmul qiyaamaatti ilmi namaa dirree mahshar san keessatti, dirree sagaleen fullaatu, dirree ijji fullaatu san keessatti namni walitti qabama. Hoggaa akkana walitti qabame, ka sadarkaa duraa Rabbiin akkasitti iddoo isaa itti kaayeeti, satrii isaa itti kaayeeti gaafata jechuudha. Akka addunyaan tun namni tokko hin dhageenye jechuudha. Yaa gabricha kiyya, waan akkanaaf akkanaa, guyyaa akkanaaf akkanaa, bakka akkanaaf akkanatti dilii tana daleeyde moo hin daleyne? Yaa Rabbii kiyya, dalage. Tana hoo hin daleyne? Yaa Rabbii kiyya, dalage. Tana hoo hin daleyne? Yaa Rabbii kiyya, dalage. Aya, addunyaa sin sattarre. Yaa Rabbi, na sattarte. Haya, ammaas dhiifamaan si godha, akkam jedha. Rabbi dhiifama haa godhu. Amiin. Rabbii kana jaaba. Nama gammachiisa. Ni gammachiisa. Namni kanatti gammanne maaliif gammadu? Hin jiru. Rabbi nu haaraam. Amiin. Haya, ammaas dhiifamaan sii godha, akkam jettaa? Akkana yaada jedhama. Yaa Rabbii kiyya, dhiifama naa goota? Ee, dhiifamaan sii godha. Akkasitti Rabbiin irra dabraafi jedhe. Takka. Talamadaa, gabrichi maasiyaa adda addaa dalageeti, dilii adda addaa dalagee, dila maasiyaa dalagu san dirree qiyaamaa keessatti kanuman gaafanne gara jannataa kuchiisa. Numaa hun gaafatu gabrichi ganaadha, Rabbiin kiyya dilii tanaas natti as baasa, tanaas natti as baasa jeeti sammuu isaa keessa yayyaadata jedhe. Kanuma itti as hin baasne gara jannataa kuchiisa. Kamtu irra caala? Kanarra caala. Ka kanarra caalummaas ka sadaffaadha. Dilii inni asit dalage toltutti isaa jijjiire jedhe. Kan inni asii maasiyaa dalagu kheyriidhatti Rabbiin isaa jijjiiraa jedhe. Sadarkaa imaanaatiin wal dhaba warra kheyrii dalaguudhaan yoo hamtuu dalagellee kheyriin katabamtuuf Rabbi nu haa godhu. Islaam nu Teemiyaa akki jee, aalimtichi guddaan san, jiruun nama Islaamaa akkuma jiruttu kheyriidha jedhe. Namni Islaamaa jiruun isaa akkuma jiruttu kheyrumaaf jedhe. Maalifiif jennaan, gabrichi tokko yoonii fi maasiyaa dalaguu baatee kheyrii qofa dalagaa, waan kheyriidha jaamtu takka lafan buusu. Hamtuun takka keeysan buutu. If ajaa'iba. Hoggaa if ajaa'ibuu Rabbiin irraa sodaate maasiyaa daleeysisa jee Rabbiin. Isinii ni gala? Laa, gabrichi yoo kheeyruma qofa dalaguudhaan ka if ajaa'ibu tahe, ifa mankaakee maasiyaan dalaguu jee kheeyruma isaa tana duduuba deebi'ee kheeyruma isaa tana yaadachaa oola. Hoggaa akkas Rabbiin irraa sodaate maasiyaa isa daleeysiseeti mataa isa qaqqaba jedhe. Jiruu isaa keessatti hoggaa dilii isa yaadate ah numa ja'a jedhe. Akkasitti nama Islaamaa diliilleen isaaf kheeyruma taate jee Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa. Akkasitti obboleeyyan keenya, nama Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa badii isaaniillee kheyrii jijjiireef Rabbi nu haa godhu. Sadarkaa dhagaa. Laa, sadarkaa durarraas sadarkaa lamadaa tanii nan jee sanii irra caalaan sadarkaan sadaffaadhaa lachuutumaa darbitii bar. Kheyrii ati addunyaa tana gubbat daleeyte, eka hamtuu ati asirratti daleeyte, malaayikaan gaarii si jalaa katabuu quraanaami wanni kun. Ulaa'ika yubaddilullaahu sayyi'aatihim hasanaat, quraana akkana jaabar. Ulaa'ika je, ummata tokko haasa'ee haasa'eeti quraanni suuraa Furqaan isa ummata tokko haasa'ee haasa'eeti muumintoota haasawaa dhufee, warra akkanaa kana je Rabbiin hamtuu isaan dalaganiis kheeyrumatti isaaniif jijjiiraa. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Maammadoo, gammanne haa. Masgiida jiraachuu kana gammanne ee gammada. Akka ishee maamarra ubbaanu hin iraarin ala. Gammadaa fitti. Gammaduu qabnaa bara. Akkasin Rabbi nu haa gammachiisu. Kaan hadiisan finne bara. Yaa ibaadi, yaa gabroottan koo. Law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum. وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Yaa gabroottan koo, numa kana baane adoo duraa booddeen keeysan durri keenya eeysa Aadam irraa qabe booddeen teenyoo ilaa hanga garriin afuufamtutti adoo duraa booddeen keeysan namaa jinniin keeysan kaanu ta'ani alaa atqaa qalbi rajuli waahidin minkum fakkii sodaa qalbii gurbaa tokkoo isinirraa tahee irratti adoo ta'ani. Afaan Oromootiin akkana jechuun nama dhibaaba. Amadoo namoonni ni jettan gaa yoo ni jenna jettanii. Egaa laa afaan Oromootiin akka gaarii dhageeffadha. Adoo duraa booddeen keessan namaa jinniin keessan fakkii sodaa qalbii gurbaa tokkoo isinirraa tahee irratti adoo tahanii san Muhammadii ngalu keeysinuma galafa laa adoo duraa booddeen keeysan namaa jinniin keeysan fakkii sodaa qalbii gurbaa tokkoo isinirraa tahee irratti adoo tahanii san Muhammadii. Akkana jechuun addunyaan tun guutuun Aadam irraa qabi, Aadam dura jinniis fudhadhu, ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti fakkii sodaa qalbii gurbaa tokkoo isinirraa tahee irratti adoo ta'anii san eenyu? Nabi Muhammad. Aalamni kun guutuun akka Nabi Muhammad silaa ta'e jechuma karaa qurxaa namni kun hundi jechu Aadam irraa qabi, Aadam duraas fudhadhu, jinniin Aadam dura turteemi silaanii fi qalbiin isaanii hundi akka qalbii Nabi Muhammad taate. Namni akka Nabi Muhammad ni jira? وشاد ذا الدين بمن ساد الورى فهو المجلي والورى إلى ورى. جار علماء الإسلام سلا نبي محمد سلاني بي دين إسلام كن دين كين يكون جتو سلا نبي محمد أركتشو باته صدركا هنغو يعني لا ربين نبي محمد دينينيس قدسيتي دينيس نبي محمد قدس قلبي نبي محمد أكنا جتون adoo diinitti hin dhufinuu qalbii bareeddu takkaan kijibne ijoollummaa isaatis adoon ergamin takkaan kijibne jiruu isaa keessatti Rabbiin Nabi Muhammad diiniin guddiseeti diiniis Nabi Muhammadiin guddisee diinuma kanaawu Nabi Muhammadiin guddisee isaan lachuu sharafa wal godhan jechuu wal guddisan jechuu bara. Arabni jaan maqaan faradoodhaa 10 faradoon faradoo akkaan ceetu hoggaa dorgommii baasan laa faradoon akkana jirti maqaa 10 qabdi. Nabi Muhammad faradoo ta hundarra ceetu san sanif fakkeessan. Faawwal mujallii wal waraa ilaa waraa. Nabi Muhammad mutaqaddimii waa hunda keessatti warra dura dabre keessaas isaaf dura dabre. Warra ganaa dhufu hunda boodaas qaroominaanis qalbiidhaanis aqliidhaanis qaamaanis waa hunda keessatti namni kan Nabi Muhammad hin jiru. Arra addunyaan yoo qaroominaan ji'a gubbatti ol baate ergamaan bara 1444 dura samii 7 ba'e. Kana jedhu lammuma Islaamaa jedhama. Itti dhaqqabanii? Dhaqqaban. Aalamni kun guutuun silaa akka Nabi Muhammad taatanii jee Rabbiin mootummaa tiyya keessatti waan takka naan idaatanii fakkii qalbii gurbaa tokko isinirraa tahee sanirra ta'uun san mootummaa tiyyaaf waa takka ni daatan jedhe. Ni galaame? Hin galu? Aboo ee jaaha? Ni jirraa mire? Ee tanaa wayyaa bara. Ee dha bara binurraa qaba. Yaa ibaadii yaa gabroottan koo hadiisni hin dhumne bara. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم. ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Yaa gabroottan koo, adoo duraa booddeen keeysan namaa jinniin keeysan tahanii maal fakkii goggogina qalbii gurbaa tokkoo isinirraa tahee irratti adoo tahanii, jallaan ilma namaa eenyu? Qaabil. Qaabil ilmaan Aadam. Aadam ilmaan 41 dhale. Aadam ilmaan 41 dhale kana keessaa Qaabil jaaniiti obboleessa isaa Haabil ajjeese. Tinaafee obboleessa isaa Haabil ajjeese. Ichi booda ergamaan keenya miti, namni addunyaa kana gubbaa wal ajjeesu ilaa yawmil qiyaamaa. Namni addunyaa kana gubbaa wal ajjeesu zulmiidha. Namni wal ajjeesu hundi dilii eenyuuf ta'e? Qaabil irra ta'e. Jallaan ilmaan Aadam hibboo, jallaan ilmaan Aadam eenyu gisee jedhan, Qaabil jedhan. Isaa itti namni dhiiga nama Islaamaa tokko dhangalaasuu wanni hamtuun jirtu bara. Dhiiga nama Islaamaa tokko dhangalaasuu wanni hamtuun jirtu. Namni addunyaa kana gubbaa wal ajjeesu hundi diliin Qaabilii ta'e. Addunyaan tun guutuun akka Qaabil, jinniinis akka sheeyxaanaa adoo taate, mootummaa biyyarraa waan akka kiristaanaa hidaayaan teessan wajaa qajeelloon tun, masjiida dhufuun kun, Quraana qara'uun isinii fi dantaa takka irraa qabu fi wallahi. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi hidaayaa nu haa kennu. Warra itti gammadu diin kanatti Rabbi nu haa qabu. Diini Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbi Quraanaan nu haa qabu. Mana amiin jedha. Rabbi nu haa gammachiisu. Warra diinii gammadu Rabbi nu haa qabu. Yaa ibaadii hin dhumne bara keessa. Yaa gabroottan koo, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، adoo duraa booddeen keessan namaa jinniin keessan dirree bal'oo takka baatanii namni hundi waan kadhattanii, yaa Rabbi. Kaanis gaara kana seenaa godhe, yaa Rabbi. Kaanis namuu waanuma fedha, amma namuu waan adda addaan fedhu. Anis haajiis haajiis haajii akkasitti namuu himataadha. Silaa akkasitti Aadamirraa qabi jinniinis Aadamii duraa hojjetti ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti dirree takka gabbaatanii isin hundi waanuma feetan nama kadhattanii, nama hunda waan inni fadhu hanneefi waan na bira jirurraa irrisuu hin dandeessan jaa, hanga ilmeen hoggaa bahara seente irristu takka malee. Hoo takbiirtaa jedhu. Allahu Akbar. Hadiisa hadiisul qudsii jedhanii, hadiisul qudsii jechuun sadarkaa Quraanaa jedha. Salaatni qofa taate hadiisa jabaa jechuudha. Hadiisul qudsii gisee jedhan salaatni qofa taate, yookaan Allahu Akbar jettee jedhe, garaagarummaan isaa Quraanaa hin gamu jedhan ulamaan Islaamaa. Hadiisa kana jedhan warri Shaam hoggaa hadiisa kana himu ta'anii himanii. Hunduu qofa taa'ee jilbiibbatanii himan jedhan, caqilfatanii himan. Hadiisaan namni himan waa saddeet himan. Jilbiibbatanii himan jedhan. Maaliif jennaan, sadarkaadhaa hadiisni kun isaan bira qabu jecha. Hadiisa kana haffazaadhaan qomatti warra qabatu Rabbi isin haa godhu. Madarasaatis, sagantaatis, muhaajirrinis, ansaaris nama qoma qabannee yaa'uu ni qabna maanaa isaallee. Yaa ibaadii yemmaas, yaa gabroottan koo, innamaa hiya a'maalukum jedha. Wanni na bira jiru san dalagaa teessanii na bira isinii jirti, dila salaataa, dila soomanaa kanaan itti dhuftan isin akkinaa taate. Faman wajada khayran, namni gaarii irra jiraachuu if arge, masjiida dhufee salaatee kanatti khayrii dalaguu namni if arge, Rabbi faarsaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin jaa. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namni immoo kanarra jiraachuu dhabuu if arge, ammaas kana jedhama, falaa yaluumanna illaa nafsa, nan zigaalin lubbuma isaa haa zigaalu jedhe. Namni gaarii irra jiraachuu dhaba if arge, nan zigaalin, nan komatina, lubbuma keessan komadhaa jedhe. Gaarii irra nu haa jiraachisu. Rabbi nu haa qajeelchu. Hidaayaa isaa Rabbi nu haa kennu. Imaana ifaatiin kana Rabbi nu haa ibsu. Ifaatiin kana Rabbi nu haa ibsu. Akkasitti obboleeyyan keenya warra diin irra jiraatee diiniin addunyaa kana gubbaarraa deeme Rabbi nu haa godhu. Dilii keenya dhiifama Rabbi nu haa godhu. Dogoggora keenya Rabbi irra nu haa darbu. isaanii irra dabree rabbi waa godhu. Akka gaariitti warra diin kanaan gammade rabbi waa godhu. Quraanni ol fuudhe rabbi waa godhu. Quraanni addunyatti isaa ol nama fuudha, akhiratti isaa ol nama fuudha. Mana quraanni keessa jiru, mana quraanni keessaa qara'a barakaa jira. Quraanni kullu shay'in irtabata bil qur'aani, cuftummaan shay'ii quraanaa walitti hidhaa qabdiitu rabbiin sadarkaa isiidhaa sha'anii isii ol fuudhee jira ulamaan islaamaa. Mee fakkeenya tokko tokko irraa maqaa isinii jedhee sadarkaa duratti quraana eenyuun fide Nabi Muhammad? Jibriil. Jibriil. Jibriil fide. Mootiin malaayikaa eenyu ammaas? Jibriil. Maaliif akkas ta'e? Quraanuma fidee jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Quraanni kanumaa bara. Meerrose. Kanuma baalaa. Kanuma bara. Achuma laaluu kunillee bara. Har'a nu barsiisaa itti gammada. Laalaa mee maal? Wallahi wallahi. Warra quraanni kun ol fuudhe rabbi nu haa. Amiin. Awwa quraana haa jaalatu. Amiin. Rabbi nu haa jaalatu. Amiin. Maaliif Jibriil mootii malaayikaa ta'e? Quraanuma fidee jaalatamaa isaa. Kullu shay'in irtabata bil qur'aani. Cuftummaan waan quraanaa walitti hidhaa qabdu sadarkaan siidhaa ol fuudhamtee. Jibriil fudhadhu fakkeenya. Addunyaa kanarraa uumaan rabbii uume wanni akka malaayikaa ta'e hedduun jirtu wanti. Amma yoo nuti namni masgiida kana keessa jiru nama 100 taane malaayikaan nama tokko irra meeqaa jira? Raqiib ati ammumaan nu gubbaan jiran? Waazii dhageeffachuudhaaf warra ulaarra taa'ee guyyaa jumaadhaa kana amma hobatti ichirra taa'ee nama barreessu jira. Nama ol seenu kana hunda kana jira ergamaan. Cuftummaan wanni quraanaa walitti hidhaadhaa dila malaayikaadhaa kana hundarra jirtu malaayikaa rabbiin samii kana gubbaa jee ergamaan bakki akka shanacha kana akka kaayan jirtu maaliif jennaan malaayikotaaf jecha. Malaayikonni kuni rabbi gabbaran, kaan dhaabbataan rabbi gabbara, kaan sujuuda, kaan rukuu'a. Ka ilaa yawmil qiyaamaa sujuuda irraa adda ol hin fuunee jira. Ka ilaa yawmil qiyaamaa rukuu'a irraa sami Allaan jedhee jira. Ka dhaabbatee jilban qabannee jira. Ka akkana rabbi gabbaruu jira jedha ergamaan. Beeytal Ma'muur jaaniiti guyyaa tokkotti malaayikaa kuma meeqaatu seenee jira ergamaan? Malaayikaa 70,000. 70,000. Ka malaayikaan taraa takka seente hin baane yaa innaa heddumina samii kana keessa jiru. Eenyu mootii isaan kana hundaa? Jibriil. Maaliif jennaan quraanuma fidee jaallaa. Namni quraanni itti dhufe yoo eenyu? Muhammad. Nabi Muhammad yaa. Nabi Muhammad. Sayyida warra duraa, sayyida warra boodaa eenyu? Muhammad. Maaliif? Quraanumaatu isa godhe. Quraanuma kanaan irraa akkuma reefu washaada zaddiina liman saada alwaraa fahwa almujalli wal waraa ilaa waraa jenne. Akkuma reefu jenne sanitti Nabi Muhammad Rabbiin quraana isa buusuudhaani sayyida warra duraa warra boodaa Rabbiin godhe. Lama irra caalaa ummataa warra dabre keessaas hin jiru namni kana Muhammad, warra ganaa dhufu keessaas hin jiru, ambiyoota hundarra isaan guddaa, isaan sadarkaa qaba. Malaayika caala. Malaayikota Jibriiluma sanuu isaan caala. Akkana bara Nabi Muhammad akka isaan jiru Rabbiin uumuma uume keessatti kan Nabi Muhammad uume hin qabu Rabbiin. Maaliif? Quraanni isa irra buuse. Quraanni ammaas eenyuun dhufe? Nu kana. Ummata Muhammad yaa. Ummata Muhammad. Irra caalaa ummataa ta'e. Maaliif jecha? Quraanuma kan dhufneef jecha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baatii quraanni keessa bu'ee hoo maali? Ramadaan. Ramadaanni sayyida baatii ta'e. Halkan quraanni keessa buufame hoo? Laylatul Qadri. Sayyida halkanowwanii ta'e jedha. Halkan Laylatul Qadri keessa. Akkasumatti akkuma Jibriil guddisetti, akkuma Nabi Muhammad guddisetti, akkuma ammaas ummata isaa guddisetti, akkuma baatii isa keessa buute quraanni keessa bu'e kana sadarkaa itti godhetti nama quraana lafaa ol fuudhe Rabbiin sadarkaa addunyattis akhirattis itti godha. Warra Quraana lafaa fuudhee Rabbiin sadarkaa itti godhe. Yeroo Quraana qaraatan abbootii teenya, obboleeyyan keenya, Rabbi isin hin dhoorkin. Jireenya keessan ka Quraana qara'uu isin kutu, ka hoggu takka zaatii 24 keessaa galgala laal abbaan kiyya ilmaan keessan isin haa baran. Laa abbaan kiyya za'aa tana ijoolleen namni alaa gisee dhufe laa. Abbaan kee eessa jira gisee jira, abbaan kiyya za'aa tana namaa wajjin dubbatu. Nama jaalladhu isa haa godhu. Eenyu wajji haasa'u jira? Allah. Egaa namni Quraana qara isaa wajji warra akkasii akkasitti aadaa godhatee, sa'aa godhatee, wirdii godhatee, warra akkasii jireenya kana keessa jiraatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa araaramu. Warra adoo diin kana qabu if jijjibbu Rabbi nu godhe. Warra diin kana gagammadu Rabbi nu haa godhu. Asi Rabbi nu haa tolu. Yeroo nu hin gahinis Rabbi haa ga'u. Rabbi nurraa qabu. Rabbi nu haa milkeessu. Warra addunyattis akhirattis Quraanni kun ol fuudhee Rabbi nu haa godhu. Diinii keenya dhiifama Rabbi nu haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بركان سناسين. بركان سناسين. Hunda keenya barakaan isin haasee. Muhaajirtoota nu wajjin qubsiistanii akka gaarii takka hamtuu isinirraa hin dandeenye, isinirraa gammannee Rabbi isin haa gammachiisu. Isinummaan hin dhaamatinaa, isinif gammaduu jirra, isinummaan warra hin dhaamatu Rabbi isin godhin.